Diraamaan waadaa jedhu akkuma itti fufeetti jira. Guyyaa darbeerraa xiqqoo kan si yaadachiisu ta'a. Innis waadaan haadhaa fi abbaa akkasumas araara gochoota alkooliidhaan kan wal qabateen obboleettii ofii kan dhabedha. Yaa ta'u malee duutii obboleettii isaa baay'ee kan isa gaddisiisee fi baay'ee gochoota badaa kan hin jaalatamne keessa araarsaa wanta akkasii keessa seenee jira. Guyyaa har'aa immoo waadaan hiriyaasaa boontuu fi caaltuu gidduutti kan argamu jechuudha. Yooyyaa harka fuunee chaalamtoota kabajamtoota maatii keenya jirtan jechuudhaan diraamaan waadaan akkuma itti fufeetti jira. Isinoo kan isinirraa eegamu laayik, sheer, sabskiraayib gochuun nu bukkee dhaabbadha. Waadaan hiriyaa isaa waliin gocha ganaa jaalala keessa ture. Yaa ta'u malee hiriyaan caaltuu boontuu jaalallee ishee waadaa hin jaalatti. Isheenis sin jaaladha jettee ifa baastee waadatti dubbattee turte. Garuu caaltuun boontuudhaan ani hiriyaa kee waadaa nan jaaladha jechuun baay'ee tokko gadda keessa jirti. Mikinyaan isaas sababbiin isaa boontuun caaltuudhaan hiriyaa kan kee sirratti anillee jaaladheera hoo jettee dubbatte caaltuu wanta dhabduudha beekamaadha. Kunis kanaafuu jaalala dhokataa keessaa waadaa waliin jirti. Waadaanis akka inni jaalatu gaafattee turte. Isheenis ani akkamitti jaalala na gaafachuu dandeessa? Ati haadha kee waliin osoo jirtu hiriyaa kee akkamitti garagartee jaalatta jechuudhaan deebiseef. Isheenis homaa itti dubbachuu hin dandeenye hidhii itti cinaannatte. Innis maal jedhee gadde? Yaa waaqayyoo koo gocha koo duraanii obboleettii koo na dhabsiisee jira. Amma immoo hiriyaa boontuu abuu hin danda'u. Ani ishee dhabeef jireenya kan koo naaf milkaa'uu hin danda'u. Ati jajjabina naaf kenni jechuudhaan waaqa ofii gaddee kadhate. Isheenis caaltuun haala fi gocha isaan irra jiran ilaaltee boontuu baay'ee tokko kan inaafattudha. Waadaanis caaltuu baay'ee tokko kan jaalatudha. Boontuun guyyaa tokko keessatti laaqana mana isaaniitti gaabbifamtee wayinis immoo waamanii turan akka isheen nyaattu. Isheenis jaalala isaan gidduu jiru keessatti ilaaltee baay'ee tokko garmalee inaafan itti dhagayamee nyaata san nyaachuu diddee gara mana ofii kan deemtedha. Yaa ta'u malee boontuun caaltuu maal taate hiriyaa kan koo taa'i nyaadhu malee akkamitti nagattee deemta jechuudhaan itti dubbatte. Ani mana keessaniif yeroo hundaa haaraa miti, ani keessummaa miti, yeroo barbaade dhufee nyaachuu hin danda'a. Garuu atattamaan amma gara manaa deemuun qaba jettee dubbatte. Lakkii waadaa kai geggeessi yaa deemtu baqa balbala baasii kootti ani hin barbaadu ofii kootiin deema jettee caaltuun boontuu adeebiste. Balbala isa baasu jechuun gaafatte. Waadaanis isheen haaraa kam yaa deemtu jechuun deebiseef. Innis an akkas jedheen gochoota arooroo caaltuu fi waadaa gidduu jiru waadaa waan beekuuf isheen boontuun waan tokkoyyuu hin beektu hiriyaa ofii akkuma ofiitti kan ilaaltee jiraattudha. Yaa ta'u malee guyyaa muraasa keessaa caaltuun waadaa gara mana ofiitti waamtee kaameraa daqqantee oskaadhaan teechistee turte. Innis maal rakkatte jedhee gara mana ishee deeme. Yaa ta'u malee gocha isheen raawwatte kan baay'ee nama gaddisiisudha. Innis warqee morma isheetiif sa'aatii harka ishee baafattee waan barii gubbaa gootee kaameraa oskitee isa eegde. Innillee akka nama hiriyaa koodha jedhee hiriyaa jaalallee kootiiti waanaafis hiriyaadha jedhee rakkina ishee furuudhaaf gara mana isaa deeme. Yaa ta'u malee gocha isheen isarratti dalagatte waan baay'ee ture. Yaa ta'u malee warqee fi sa'a san lafa baafattee ani bakka jireenyi natti ulfaateera sa'aatii fi warqiin kun meeqa naa baasa jechuudhaan isa gaafatte. Innis akkamitti gurgurtaa in ta'u gurguruuf insiif hin eeyyamu jechuudhaan waadaan caaltuudha deebiseef. Yaa ta'u malee isheenis maali jechuudhaan dubbatte.
Kanaafuu kunillee gatii guddaa si baasa. Garuu akka gurgurtu rakkinni kee furmaata kennuufii qabna malee gurguruu hin qabdu jechuudhaan waadaan deebiseef. Agartee isheenis gocha yeroo muraasa booda akka na jaalattuuf akka na jibbitu si ilaaluu barbaadeeti malee dhugaa gurguruu barbaadeeti miti jechuudhaan deebii deebisteef. Kanaafuu baay'ee na jaalatta akka warqii kana anallee na jaalatta gini jaalala kee maaf naaf hoskite kasi madaalu koo ana malee boontuu miti jechuun caaltuu waadaa deebisteef. Inni kanaafuu amma gara jaalallee kootii deemuu qaba jechuudhaan deebii deebiseef. Yaa ta'u malee isheenis bakka ka'i ba'i jettee isa ajajje. Innis okkee nan deema jechuudhaan gara balbala ba'e. Yaa ta'u malee yeroo kanaaf isheen caaltuun boontuudha gisee dawwaltee jaalalleen kiyyallee waadaan har'a hin jiru gara mana kootii dhuftee maaf waliin bulle jettee caaltuu gaafatte. Okkee amma tanan dhufa jechuudhaan caaltuunis deebisteef. Yaa ta'u malee gocha ishiin boontuu irratti raawwatte hiriyaan ofii kan namarratti raawwatu miti. Isheenis qarshiidhaan bittee mucaa wayii akka ishee walii footoo ka'ee gocha waadaadhaan ishee addaan kuchisiisu kan raawwachiistu ta'e. Caaltuunis akkuma fokkortetti waamtee mucaa kanaan qarshii itti bittee akka ishee walii footoo kaatu bichaan barbaada jechuudhaan gara mana ishee deemte. Waadaanis gammachuudhaan har'a guyyaa dhaloota jaalallee kootiin akabbara jedhee gara mana caaltuu boontuu yeroo deemu caaltuun boontuu maxaxii obaastee sakkarsitee haala malee tokko keessa jirti. Isheenis mucaasaa waliin gocha raawwatte hin beektu. Isheen garuu ishee hiriyaa fakkaattee itti siixee gocha baay'ee nama gaddisiisuu fi jaalallee isheetiin gargar baasu hojjette. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti waadaan gara boontuu deemaa ture balbala irra gisee ga'u kan gadi baate caaltuudha. Caaltuun gochoota barbaaduu fi haala barbaaddu ishee irratti footoo raawwachiistee footoo fi erga qabattee hunda faayilii hunda erga argattee booda mucichaan hodhu kanaan booda yeroo si barbaade bichaadha kanan si barbaadu kanan sirraa barbaade hunda naaf guutteerta galatoomi jechuudhaan qarshii kennitee fi gurbicha gaggeessite. Yeroo kanatti waadaan gara jaalallee isaa kennaa baatee yeroo guyyaa dhaloota ishii akabbaruudha gara isaatti deemu muddannoon isa muddate baay'ee kan nama gaddisiisudha. Caaltuun kanaafuu maatiin ishee dhufee jira ati gonkumaayyuu har'a as gahuu hin qabdu maa inni ree muuziqaan kun jechuudhaan garuu muuziqichi gocha ofii badii caaltutti caaltuun maxaxii obaastee akka isheen caaffartu akka isheen wantoota garagaraa mucicha wajjin raawwattu kan isheen taasiste. Abdiinis garmalee qarshii ofii baattatee fiigee deeme. Abdiin haala ishee irratti raawwateen baay'ee tokko kan nama gaddisiisudha qarshiidhaan jechuudha. Yaa ta'u malee caaltuunis akkuma ta'etti waadaa gaddeebistee gisee abdiin balbala jaalallee isaatiin gadi ba'u baay'ee tokko kan gadde. Yaa ta'u malee innis homaa hin dubbanne mataa ofii gadi qaraqaree maatiin ishee achi jira itti fakkaatee gara manasaa deebi'e. Caaltuunis garmalee tokko gammaddee kanan barbaade argadheera jechuudhaan isheenis gara caaltutti deebite. Caaltuun yeroo itti ol deebitu waadaan baay'ee tokko gaddee boontuun teessee garmalee gadditee jirti. Isheen garmalee aara keessa galtee maxaxii sila uudee baay'ee tokko sakkarteerti. Garuu hiriyaa yartuu wanta nama gootu isheen kana quba hin qabdu ture. Haa ta'u malee haala kanaan oduma jiranuu isheenis ani kanan barbaadu sirraa argadheera. Kanaafuu ilaali mijattee faayilii footoo kaastee hunda ishee waadatti agarsiiste caaltuun. Kun immoo jaalalluma kooti boontuma kana godhamoo naman biraati immoo ija kiyya dogongore jechuudhaan baay'ee tokko gaddee waadaan. Innis ati koo manansirii ija keetirratti sakka'ame yeroo hundaa kaasisiin jedhnaan na didde malee kasiif ana bichaadha kasita maxaaxanu ana bichaadha gocha boontuu ilaalimee jechuudhaan caaltuun gaafii kana waadaa gaafatte. Kunimmaa gocha wayii irratti raawwatamee jira malee boontuun kan koo kanan gootu jechuudhaan deebii deebiseef. Yaa ta'u malee baay'ee tokko kan nama gaddisiisudha. Hiriyaan ofii haala kanaan
jireenya namaa jaalallee ofii irraan gargar nama baasti. Kan kanarraa hubadhee iddoo kanatti ani deebii gocha wayiin tokko hiriyaa lamaan jaalallee tokko walirratti jaalatanii miidhaa akka walirraa geessisuu danda'an kanan hubadhe. Yaa ta'u malee uduma akkas jedhanuu tokko lama jedhanuu waadan waan argee hundaa dhugaan baase. Caalanis ani guyyaa muraasa keessaa erga qarshii argatee booda boontuu wanta inni irratti raawwate hunda waadatti dhaqee hime. Waadanis dhugumaa gochi kun qarshiidhaan bitameeti boontuun koo ana nan ganne jechuudhaan baay'ee tokko ofitti gadde. Eeyyanii anis jaalala akkasii hanga walii qabdan wanta hin hubanneef hedduu keessa seenee gocha kanaa raawwadheen jira. Kanaafuu dhiifama naaf godhi jechuudhaan Caalaan waadaa gaafii gaafate. Anis kanan barbaadu jaalallee koo abuu hin barbaadu. Kanaafuu dhiifama sii godhe jechuudhaan waadaadhaaf Caalaan deebiseef. Kanaafuu guyyaa tokko keessatti guyyaa tokko dhugaan akka naa ba'uun barbaada. Kanaafuu Caaltuu qabattee dhuftee dhugaa kana ishee biratti natti ni himtaa jechuudhaan gaafii gaafate. Innis eeyyanii jechuudhaan baay'ee tokko gammadee dhiifama naaf gootee dhiifama kiyya na taqabbaltee jechuudhaan eeyyanii dhiifama kee sirraa fudhee jechuudhaan waadaan deebiseef. Guyyaa muraasa keessatti isaanis akka dhugaan baatu godhe. Caalaanis jaalallee ofii qabatee waadaanis jaalallee ofii qabatee gaafa Caaltuu eegan Caaltuun baay'ee tokko kan gadditeedha. Kottuu seenii nu akka keetii miti gocha keetirraa badii kan kee raawwattee irraa deebii argadhu ati of gaafadhuutii badii keetirraa arramami jechuudhaan waadaan gaafii kana isheedhaaf kenne. Dhugaa dhiifama naa gootanii ani baay'ee sin jaalla sinirraa fagaachuu hin barbaadu jechuudhaan Caaltuun deebii deebiste. Boontuunis jaalallee koo jaalachuu keetiif guyyaa duraa osoo natti himteeraatte ani isarraa akka fagaattu sin taasisa. Mana kootillee akka baay'inaan dhuftee atillee gochoota akkanaa kana keessaa akka seenne sin taasisaa ture. Ani badiin kan keeti. Kanaafiyyuu kan si miidhe ana. Gochootaan ani jaalallee kootiin si fuulduratti raawwadhu akkan jaalallee koo jaalattu si taasise jechuudhaan deebii deebisteef. Kanaafuu dhiifama koo siif taqabballeera dhiifama kee siif taqabballeera atillee gocha keetii fi badii keetirraa dhiifama gaafa of deebisi jechuudhaan deebii deebisanii jaalallee ishiitii waliin taatee boontuunis dhiifama Caaltuu godhanii akka durii isaaniitti deebi'an. Isinoo diraamaa kanarraa maal hubattan? Diraamaan kun oomni isaa itti dhiyaata. Hanga kutaa lammataa walitti qabannee dhufnutti ani immoo yaada mataa kootii iddoo kanarratti dabarsuun barbaada. Jaalallee wayinis immoo warroota wal jaalatan lamaan gidduu seenuun dhugaa jaalallee dhugaa gidduu isaanii yoo jiraate yoomiyyuu akka gargar hin baanedha. Garuu immoo hiriyaa fakkaattee garagartee akka nyaattu diraamaa kanarraa baay'ee tokko. Odoo waadanii boontuu gara qulqulluudhaan jaalallee isa dhugaatii jedhee jaalachuu baatee haala salphaadhaan kan gargar ba'anidha. Garuu waadaan boontuu haala gaariidhaan Caaltuun jaalattee haala gocha waadaan boontuudhaa jaalala isaa qabu kan irraa kakaase onnee ishiitiif jaalala akka isaa qabdu kan ishii taasisedha. Yaa ta'u malee baay'ee tokko kan nama gammachiisu kan nama bashannansiisu kan barnoota guddaa irraa argatanidha. Diraamaan afaan oromoo yeroo hundaa filannoo keessan yaa ta'u. Diraamaan afaan oromoo keessatti barumsa guddaa kan nama boonsisu kan irraa nama barsiisu kan irraa argannudha. Kanaafuu filannoon keessan diraamaa afaan oromoo akka ta'u kabajaaf jaalalaan isiniif eeree jira. Diraamaa kanarratti tokko jaalala dhugaa akka qaban jaalalli dhugaa akkana keessa namaa jiraatu hubannee jirra. Inni lammataa immoo hinaaffaa hiriyaa ofii. Hiriyaan tokko tokko wanta nu raawwannuu fi wanta nu arganne kan gammadu jira. Hiriyaan tokko tokko immoo maaliif kun ta'ee fi osoo kiyya ta'e odoo jireenyi kun kiyya ta'e jennee kan hubatan hin jirani. Haala akkasii keessas akka kootii hiriyaa marachuun bareeda. Hiriyaa filachuun bareeda. Gocha hiriyaan namaa qabu irratti hubatamee hiriyaa sun boota amma namaa kennu
baruun hin danda'amaadha. Diraamaa kanarratti waan gaarii waan baay'ee tokko kanan hubadhee jechuudha. Jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanalii kooti. Chaanalii koo jalatti kan argattan hundumti keessanuu baay'ee tokko sin kabajaa baay'ee tokko sin jaaladha. Isinoo maal gootaa jirtanii? Sabskiraayib, laayik, sheer gochaa jirtanii mana kana jajjabeessaa jirtanii na jajjabeessaa isiniin jedha. Warri na waliin taatanis kabaja guddaa isinii qaba. Hanga diraamaa itti dhufnutti chaawu.